Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Bismillah nan jalqaba maqaa rabbii olaanaa maqaan isaa beekama qalbii namaa walaanaa khalqii khayrii nutti tole rabbiin keenya mawlaanaa isa tokkichoomsuudhaan shirkiirraa na jabaana yoonni na jaanu baase duniyaa akhiraa maal taana. Yaa ilaahi amaana har'aa boran ajaabahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Yaa mootii duraa booda si haa ga'u galanni rasuula kee addunyaaf ergite rahmataani thumma alhamdulillahi taane ummata isaanii. Isaan irraa jiraatu nagayaa fi rahmanni wa ahli wa sahbihi taabiyoota hundaanii. Hordoftoota isaanii kan hundumaa wal ga'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Eegala dubbii kiyyaa salaamtaarraan jalqabaa assalaamu alaykum warahmata rabbii jabaa wabarakaatuhu yoo dhageessan naa jawwaba akka rabbiin simbiraan naa ga'u abdiin qaba ammas waan inni naa laaffiseera waa lallabaa. Anuufi maalan qaba kenna isaa siniin gahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Obbolaaf obboleettii dhiyoo fagoo teessanii risaalaa koo gabaabduu kana yoo dhageessanii An ofirraan dubbanne kenna rabbii keessanii gariin nama faayidaa qabu faana seetanii an miskiina wallaalaa obboleessi keessanii kan akkanaa beeytanii yakkamaa namaa ta'uu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Rabbiin harkatti teessuu aanan dubbachuu ka'u nasihaa koo gabaabduu uummataan naaf ga'u. Obbolaa fagoo dhiyoo sagalee na dhaga'u umree keenya dheeresse ammas waliin nu ga'u ummata amrii isaa guute bora addunyaarraa ka'u. Khayrii kadhanne hundaa'u rabbiin nuuf dhaga'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Faarfame rabbal aalaan ol taadha gararraa tokkicha isaatti amanuu isaan nu kenne jarraa. Utuunni nu dhorkate hakki eessatti agarra akkuma uummata kaani silaa bannee karaarraa. Makhluuqa isaatti amannee khaaligatti kafarraa osoo katrii isaa beeyne yoomu rabbiin shakkarraa. Nu kaa'ee karaa isaarraa galanni isaa gahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Thumma alhamdulillahi, galata Rabbii keenya, umrii keenya dheeresse addunyaarra nu keenyaan haqqi irratti tiifamuu kadhana Rabbii keenya, rahmatummaa isaa keessa ammas waliin nu keenyaan fidee nu biraan gahee baatii wal argaa keenya. Alhamdulillah jennee galata galchaa teenya, dheeresse umrii keenya khayriirraa nu haa kaa'u. Wa mawlaahu Rabbii shariikaa hin qabne islaahu. Faarfame Rabbalaalaan kana afaan isa faarse, isa tokkichoomsuudhaan sadarkaa tollu baase. Kenna ni'maa isaa keessaa waan gaarii nu badhaase, diinii kanaan nu faaye, kufrii najaa nu baase, ammas waggaan nu ga'ee walitti nu naannesse, umrii keenya dheeresse, galanni isaa ga'u. Huwa mawlaahu Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Yeroo kana wal arguu kan duraan barsiifanne, utuu baateewwan hundaa keessa saadaa godhanne, nasiyaa walii dhaamuuf Ramadaan eeguu baanne, akka waan yoona malee wal dhaga'uun hin taane. Haalli kun sirreeffamuu qaba yoo qalbeeffanne, yeroo Ramadaanatu Qur'aana fardeeffanne. Insha Allah qajeelfanne fuulduratti qophaa'u. Wa mawlaahu Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Yeroon kun kan waa wal yaadachiifannu duraani, garuu barana haalli na mirgaa'uu dhabnaani. Hojjechuu miti raabsuu fakkaataan na dhibnaani, yeroof callisuu yaadeetan ture yaa ikhwaani, garuu gaafiin ummataa baay'atee dhiyaannaani natti jajjabaannaani jalqabeetti qophaa'u. Wa mawlaahu Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa boodaa laa ilaaha illaahu. Wa mawlaahu Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa boodaa laa ilaaha illaahu. Wa mawlaahu Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Naafi mirgaa malee waadaa seene duraani, alhamdulillah dhufee Rabbi naa gargaarani, hin dhiisu insha Allah jiraachuun jiraannaani. Silas dandeettii kiyyaa miti, kenna Rahmaani, namu as dhaggeeffata. Ramadaan keenyani haala kana jijjiiruun dirqama yaa ikhwaanii. Baatii kamuu taanaani khayrii hordofaa ta'uun. Huwa mawlaahu Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Baatiin hundi kan Rabbiin keessatti gabbaramu, Rabbiif gabricha ta'uuf Ramadaan hin eegamu. Ajri isaatu dachaadha kan keessa galmeeffamu malee, Rabbi abbitamuun yeroon hin daangeffamu, garuu baateewwan kaaniin walitti hin fakkeeffamu, khayriin isaa tokkichi dachaadhaan barreeffamu. Kanaaf jajjabeeffamuun hojiin khayrii maraa'u. Wa mawlaahu Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Rabbiin ji'a barakaa nutti naannessinaane, waggaa keessatti al tokko Ramadaanni dhufnaani, ji'a moominni keessatti jaddadatu imaani, ummata sattamane qofaaf kenne Rahmaani, hireen argamne ta'uu beeyne fayyadamnaani. Si kadhanna Rahmaani, khayrinni qabu hundaa'u. Wa mawlaahu Rabbii shariikaa hin qabne silahu. Mee waa'ee Ramadaanaa waa wal yaadachiifanne, carraa keenya taasisee qadrii isaatu hubanne. Baatiiwwan caaluu kenna Rabbiin nuuf kenne, ji'a arfaasaa khayrii yoo keessa facaafanne, hadiyyaa muumintootaa kan namni biraan qabne, jabaannee jajjabeessuudha hiree gaarii kennamne, jizaa warra soomanee kan irra gamuu hin qabne. Rabbiin malee hin argamne, namni beekuu hin danda'u. Huwa mawlaahu, Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Dhufe baatiin barakaa, yaa ji'a Ramadaanaa, gammachuudhaan simanne, gaddumaan adda baana. Baatii Rabbiin ergamaa isaatti buuse Qur'aana, amaalummaa isaa wallaalle numti dagamuu baannaan, ji'a rahmanni rahmaan keessa baay'atu kana du'aa jabeeffanne warra milkaa'u taana. Haalama Islaamaa hundaaf nasrii diinii kadhannaa. Rabbiin keenya olaanaan kadhaanuu fadhagahu, huwa mawlaahu, Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu, huwa mawlaahu, Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu, huwa mawlaahu, Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu, Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu, Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Xikmaa Rabbal Aalamiin, yaa baatii ajaa'ibaa, yoo qalbiidhaan gallaale guddisee nama dhiba. Baatii nama maanaadhaan rafe kaasu hirribaa, khayrii guddaa fi xiqqoon dachaa ta'uu dirribaa, ji'a jibbaa godaanse mahabbaaf nama dhiiba. Muujizaan saajiba Ilaahin subhaanahu, وهو مولاه، ربي شريكا qabne lahu. Nu khalqee ka'eediini nuuf kenne Rabbalaalaan, yaa jarri malli galee waan akhiraa daldala. Utuu nuun fayyadamin umriin numti nu jalaa, waan borii irraanfanne waan har'aa qofa laalla. Osoma nu amrii isaa daganne adeemnu baalla, fursaa araaramaatiif nuuf kenne baatii jaalaa. Gooftaa arjaa kennisaa humaan hirribne jalaa. Kadhannaan nuuf dabalaa qabaataadha silaahu. Huwa mawlaahu, Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Nama kee guutee soomee araarama haajumu, nu haa taasisu yomoo warra waliif gaaromu. Waan nu yakkine mara Rabbiin nuuf araaramu, hireen kun nun dabrimme akka deemsaan beekamu. Gaaddisa duniyaa yeroo dheeraarran jiraatamu, ajri isaa baay'ifachuudha wanni nurraa eegamu. Bu'aan isaan herragamu Rabbiin kennuuf taa'u, huwa mawlaahu, Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Namni Rabbitti of kenne abadin khasaaramu, ji'a Rabbiin ummataa toobatee faraaramu. Baatiin kun yeroo masaakinni ittiin gargaaramu, yeroo qalbiin zambiirraa dhiqatee baraaramu, Ramadaanni garaa jiru hin namaatti haromu, ji'a doyinummaan badee namuu waliif gaaromu. Qadri isaa beekee namu cibaadaatti qophaa'u, huwa mawlaahu, Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Baatii rahmanni Rabbii caalaatti barbaadamu, ji'a hulaan jannataa saddeettanuu banamu, torban ulaa azaabaa hundi isaatu cufamu, yaa Allah nu taasise namarraa qeebalamu. Baatii kabajaa isaatiif shaytaan illee ni damu. Akka hojii khayrii namu baay'ifachuu danda'u. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaa'u. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaa huwa. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaa'u. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaa huwa. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaa'u. Yoo fuulaas deeffatee seenu baatee rahmataa namni qadri isaa beeku khayriidhaaf tattaafata. Yakka xiqqoo fi guddoo araarama gaafata. Arfaasaa galaa borii waan khayrii facaafata. Baatiiwwan 11f chaarjii baataa guuttata. Ikhlaasaan kunuunfata hojii khayrii maraahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Qilleensi Ramadaanaa addaan bahee mul'ata. Gumiinsa lisaan alhaal afaan baasee dubbata. Warri dur wal dagatee yawas wal yaafata. Kan duraan wal mufates dhiifama wal gaafata. Qalbiidha waliif laafa kennee waliif rahmata. Yaa namni malli galeef yawas khayrii saammata. Rabbi isaa tollaammata haajaa qabu hundaa'u. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaa'u. Warri qadrii isaa beeku qaama qalbiidhaan sooma. Masaajinni madrasaa yeroo kana misooma. Kan durdoyna jedhamus baatii kana harjooma. Namu hamma humna isaa waa kennachuu taajoma. Hundan nashaataa qabaa yoo salaatu gamtoomaan. Kan duraan ibaadaa laaffisu martuu collooma. Silaa baatii hunda kasakki rabbiif gabrooman. Ramadaanni khayrii hojjechiisuu barsiise deema. Yeroon kan buuni ajumaa ibaadaan akkas ta'u. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaa'u. Jabaannee wal jabeessuu waliif dhaamna hundarraa. Khayriin baatiin kun qabu caalaan isaa xumurarra. Warra rabbiin milkeesse kurnan gara dhumaarra. Kan halkansaa tokkittiin caalu baatee kumarra. Khayrun min alfi shahr kan jedhu qur'aanarra. Rabbiin nuuf isaa kennu hiree guyyaa sanaarra. Yaa Ilaahii gararraa qoonni sun nu haa ga'u. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Ahkaama isaa ulamoota keenya haa gaafannu. Fadaa'ila isaa waliin jararraa dhageeffannu. Maalummaa ji'a kanaa beeknee haa jabeeffannu. Ramadaanni leenjisaadha kan ittiin qajeelfamnu. Akka baatiiwwan hundaa ibaadaa bareeffannu. Akkuma qalbeeffannuuf wal yaadachiisaa taa'uun. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaa'u. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaa huwa. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaa'u. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaa huwa. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaa'u. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaa'u. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaa'u. Ergaa kana xumuree bira dabruun duratti ofiifis isiniifis dhaamsan qabaasitti. Yaa obboleewwan akhiraa yaa dhiiraa yaa dubartii. Naafa dhagahu namni dubbiin kun laalu marti. Yoo Ramadaanni bahu khayrii maaliif dhumatti? Mee laalaa dhugumatti sababni maala ta'u. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaa'u. Masaajinni guutamuun Ramadaanni yoo ga'e, xiqqaa guddaan ummataa dhufe achitti wal ga'e. Guyyaa 30n waliin yoo salaatamaa ba'e, achiin booda gaafuma ibliisidhaarra ba'e, irra caalaan ummataa isumaa waliin ba'e. Hangi masjiidatti hafee keessaa nama murtaa'e. Hanga waggaa naanna'utti gariin lamuun deebi'u. Huwa mawlaahu, rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Caalimni wayii gaaf tokko waan kanarraa dubbate, ergaa gaarii dabarse yoo namni irraa hubate. Nafsiyyaaniif addunyaan ummata qalbii fuute, yoo Ramadaanni seenu masaajin hundi guute. Guyyaa 30 booda dhabame achi buute. Duraanuu baatii kana wanni yaa'ee as guute, ibliis maaliif hidhamaa fakkaata waan mufate. Hidhamnaan dhufee guute, baanaaf wajjiniin bahuuf. Huwa mawlaahu, rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Itti fufe dubbii isaa keessaa waan hin haasa'e, fakkeenya dhiheeffate akkas jedhaan dhagahe: baatii kana ummanni masjiidatti wal gahe, yoo Ramadaana booda kan ajjeen hafu ta'e, ibliisidhaarraa banaa warri masjiidaa yaa'e akka waan hidhamuusaa mormii firiira bahe fakkaata, inni baanaan eegaa wajjiniin bahee. Annis wannan haasa'eef barnoota nuufa ta'u. Wa mawlaahu, rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Haala kana ofirraa jijjiirru nu marti, yaada kaafne dhaammanne goolamna asumatti. Ramadaana haa ta'u Ramadaana alatti, ibaada jabeeffachuun akkaan nu barbaachifte, keessumattuu haala amma argaa jirru keessatti. Biyyoota Islaamaa irratti balaa argamaa taa'u, huwa mawlaahu, rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu, huwa mawlaahu, rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu, huwa mawlaahu, rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu, rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu, rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu, huwa mawlaahu, rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu, huwa mawlaahu, rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu, rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu, rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Waan miidiyaan dabarsuu argaa jirraanu marte, roorroo akkaan ulfaatu ummata Islaamaa irratti, ummata sunnaa nabii hordofee jiru irratti raawwatamu yoo agarru garaan nu maraafamti. Kanaafuu du'aayiidhaan haa gargaarru nu marti. Yaa dhiiraa yaa dubarti, ergaan kun sinaa ga'u. Wa mawlaahu, rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Waa'ee kana yoo kaafne dubbiin achi fagaata. Ummanni roorrifamee adlii dhabee waywaata. Biyyoota Islaamaa keessa garii irratti nammaata. Amma laallee agarru nurkaa badee akkaataan. Inni nama akka ofii irratti akkas garaa jabaata. Yaa Allah, muumintoota keetiif kenni thabaata. Gidiraan itti hammaate nasaramuuf fakkaata. Ba'da usriin yusraadha, tarii bari'uuf laata. Karaa keetiin dhihaata. Yaa Allah, subhaanahu wa mawlaahu, rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Adliin biyya duniyaarraa waan godaanee fakkaata, mirga uumamaa dhabuun akka malee ulfaata. Kanaaf dulmiin bal'atee bal'ifatee jiraata. Yaa Ilaahee, furmaanni karaa keetiin dhiyaata, akka keenya laalinee nu dhiyeessi furmaata. Sitti maaltu jabaata? ربنا سبحانه هو مولاه، ربي شريكا qabne silahu. يا ربي، nasrii keetiin akka badhu dhiyooti, araara kee nu buusee gamaa fi gamanatti nu qajeelfadhu, karaa ofiif jaallattu irratti nu milkeessi ya Allah, addunyaa fi akhiraatti. Haqqiitti jijjiiramnan amri ni jijjiiramti. Isa beeka dubbitti gahee nuuf dhaga'u, wa mawlaahu, rabbi shariika hin qabne silahu. يا الله، ضعيفummaan hunda keenyarra jirti. ثبتنا على الحق, si tokkichoomsuu irratti. Du'aayi ergamaan kee kadhatan adeetatti, yaa muqallibal quluub, qalbiin harka kee jirti, bakka tokkoon dhaabbattu kunoo gara gaggalti. Yaa Allah, thabbit quluubanaa diinii kee irratti. Galgala keenya tolchi, nu jabeessa irratti. Ergaan dhaammataa dhufee gabaabsuu fanasitti gara yaada biraatiin dabra kun asataa'u, wa mawlaahu, rabbi shariika hin qabne silahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu, هو مولاه، ربي شريكا qabne silahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu, هو مولاه، ربي شريكا qabne silahu. هو مولاه، ربي شريكا qabne silahu. هو مولاه، ربي شريكا qabne silahu. لا إله إلا الله jennee jalqabuuf kaana, محمد رسول الله itti dhannee bobbana, jecha ummata manee adeemsisu wal faana, waan arrabni dhugoomse hojiidhaan ragabanaan, ergamaa isaatti dhannaan, karaa isaanii qabannaan, amaanaa dhaamannaan, nama tiisee milkaa'u, mawlaahu, rabbii shariika hin qabne silahu. لا إله إلا الله ساكا كان كفري في قول وعمل يرد فتن عمري. Duniyaa irratti hin jiraannaan kanaan taanaan xumurree, riqicha siraati irraan tarkaanfatanuun kubriin, qalbiin hubatee ijji sargee haadha ga'u gorree, آخران جرت عذرين نمور هذا ومولاه، ربي شريكا كم له لا شريك له الملك، ربين keenya tokkicha, tokkichummaa isaa beekuun har'aa boriif qoricha. Duniyaa irratti makluuqaaf gabroomu nama folcha, ibsaan keenya qur'aanaaf hadiisa nabiyyicha. Rabbiin makluuqa jidduu beekumsa riqicha, ilmiitu addaan baasee bayaansee namaaf galcha. Ulamaa gingilchaan kan addaan baasee kaa'u, huwa mawlaahu, rabbi shariika hin qabne silahu. Shahadatayni dhalabsiin goofticha biraa bahee, tokkicha rabbal aalaan arshii isarratti ol ta'e, dhugaadhaan gabbaramaan Allah qofa akka ta'e, kan mormee khasaarame, kan amanee milkaa'e, hanii lakum yaa kan kufriirraa najaa bahe. Namni rabbiin wal ta'e makhluuqaaf gabran ta'u, huwa mawlaahu, rabbii shariika hin qabne silahu. Toohinnu tubaa diiniin islaamaa irra dhaabbatu, gaafii boro fuula rabbiitti jalqabanuuf dhiyaatu, isaan malee ibaadaanumaa bu'aan qabaatu, bakka kanatti qubnaan hin argattu waan kaatun. Kanarraa na jaabana wanni biraan jabaatu azabamtullee naftu qabda waan keessaa baatun. Bakki koo na jabaatu of dagachuun hin ta'u wa mawlaahu rabbi shariika hin qabne silaahu. Mootummaan duraa boodaa laa ilaaha illaahu. هو مولاه ربي شريكا قبل سله موتمان درابودا لا إله إلا هو هو مولاه ربي شريكا قبل سله هو مولاه ربي شريكا قبل سله هو مولاه ربي شريكا قبل سله. Ergama gaarii qabna rabbitu nu badhaase risaalaa isaanitti ergee qawli isaan nu baase sababa nu khalqateef isaantu addaan nu baase gooftaa isatti waa qindeessurraa najaa nu baase garii biraa hungisee meeqa meeqa dhamaase. Daandii shayxaanni baase kan argaarra bobbahu mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. نبي آخر الزمان بدأس مولانا معجزة زبن دان فدني قرآنا دبدي دنيا آخرة قولي ربي تولانا ربي تنو في لدين ركاكا أمانة irratti nu haa teessu akka deemnu saanfaana ikhlaasaa fi imaana anuu kenni yaa allahu wa mawlaahu rabbi shariika hin qabne silaahu. Rasuula irraa nu gaheetu inni nu harkaa qabnu karaa isaanii gadhiifne daandii biraan baafannu akkan saalfanne gaafa fuula rabbii dhaabbannu tokkichummaa rabbii irratti waan fedhallee mudannu inni nurraa qeeballaan maaluu sarraan qusannu ilaahiin keenya gaariin taphaata nuuf kennu. Toohidaa jabeeffannu gaafii borna jaaba'uuf wa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Kanani diinii duniyaa kenna rabbi olaanaa toohidaan nu bareechee rabbiin keenya mawlaana. Qawli isaatiin jabeessee nuuf dubbate qur'aanaan karaanni jedhe deemnaan akkanni fedhu taanaan. في الدنيا والآخرة كenya najaabana amri rabbiif rasuula hordofachuudha maanaan namni amri isaatiin bule bakka iyyuutti irra aanaa ergamaa isaatti dhannaan laa shakka najaaba'u huwa mawlaahu rabbii shariika hin qabne silaahu ergaan rabbii guutuudha waa tokko irraan irratu daandiin nabi muhammad qajeelaadhaan jallatu hin dabalu nanqatu dheerateen gabaabbatu mootummaan rabbiif dhuunfaadha shariikan barbaaddatu kun akka rabbiin makhluuqa isaa irratti saabbatu kana kan qalbeeffatu nama borana jaabahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaa huwa huwa mawlaahu rabbii shariika hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaa huwa huwa mawlaahu rabbii shariika hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariika hin qabne silaahu. هو مولاه ربي شريكا قبل سلاه. موتمان درابودا لا إله إلا هو هو مولاه ربي شريكا قبل سلاه. موتمان درابودا لا إله إلا هو هو مولاه ربي شريكا قبل سلاه. هو مولاه ربي شريكا قبل سلاه. هو مولاه. Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Rabbiin tokkichomsuudhaan diinii qulqulleeffannaa, wanasta'iinu bihi isaaf gargaarsifanna. Khaaliqa qabna, makhluuqarra maal barbaadannaa? Isatti waa qindeessu, isumatti baqannaa, Rabbiin hirkoo godhanne of dura tarkaanfannaa. Nu tokkicha isaa qabna, galanni isaa ga'u, huwa mawlaahu, Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Islaamummaan guutame ergamee gaafa duraa, qawlee Rabbiif rasuula tiifameen urka jira. Daandii ergamaan Rabbii baasan irra hiriirran asiin hirrina qabaanan guutaan eessa jira? Abbaan fedhe bukeesse yoom kallattii jijjiira, beekumsaan hoogganamaa daban qabu diriira. Rabbiin tiifatee jira, namni laaquu hin danda'u, huwa mawlaahu, Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Wanni dubbataa dhufne yoo ifa sinii ta'e, ntoo inni duree galee himamaa har'a ga'e malee, waan jaarraa tokko eegalame yoom ta'e? Kulliin ambiyoota isaa kanaan ergame ka'e, dabareen dabraa dhufe Nabi Muhammadiin gahe, sallallahu alayhi wasallam. Ergaa isaanii nuun gahe, Rabbiin galanna gahu, huwa mawlaahu, Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Ammas waan dubbatameef qaba sababa ka'eef, dulla gidaa faallessu haaromsamee ol ka'e, durii sittuma jira, hamma dur daran ta'e. Inni zabanaa kun faan keessaa duubaa wal gahee, kanaaf hankaase kaasuun dirqama natti ta'e. Namuu akka dhaga'ee fala barbaadaa taa'u, huwa mawlaahu, Rabbi shariikaa hin qabne silaahu. Waan dhaloota boodaatiif karoorfamutti jiru, beekamtiin dahatanii jarri akeedaa jiru. Bidaa diinii gochuuf kitaabaan raabsaa jedhu, tokkummaa gufachiisuuf fitnaa uummataa firu. Wanni diiniidhaan tolle hin dagaaguun diriiru, qawlii Rabbiif nabiitiif ulamoonnitu jiru. Dulla qiidhaan jijjiiru hammam baay'atee ka'u, huwa mawlaahu, Rabbi shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu, huwa mawlaahu, Rabbi shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu, huwa mawlaahu, Rabbi shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu, Rabbi shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu, Rabbi shariikaa hin qabne silaahu. Haqqi irratti gargaaree Rabbi nu haa gammachiisu, toohida san nu kenne itti nu haa sabachiisu. Waan aqida haqqi irraa ummata gugachiisu, cubbuun jirre barreesse Islaama mufachiisu, tokkummaa dhabamsiise kan baatila diriirsu, kan fitnaa jidduu ummataa kaa'u Rabbi sandiisu. Bidaa qubachiisuuf sunnaa cunqursaa taa'u, huwa mawlaahu, Rabbi shariikaa hin qabne silaahu. Gochi diinii faallessu hojjetamuutti jirti, keessaa duubaan gamtoomaa wal qabattee dubbittiin dur hin jirre, ummanni bareedisee duratti deebisuudha bal'inaan deemaa jiran irratti. Garee tolchanii firqaa baay'isuuf fuulduratti, jaalala ergamaa Rabbii haguuggatan fuulatti. Dhokatanii jalatti diin irratti qabsaa'u, huwa mawlaahu, Rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Yookaan bidaa diinii taasisuudhaaf qabsaa'u, har'a qofaaf miti dhalootaaf fitnaa kaa'u, baatila irratti duwwii gargaarsifatee ka'u ofiifitti akkama diiniin kun wamaan ta'u, jabaan fedhellee ta'u dhugaa dabsuu hin danda'u. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Dharri gurmuu argateef abadan tabban ba'u, jabaaniif jabaa birrii diinii diiguu hin danda'u. Haqqii dabsuuf jallisuuf addunyaan kun wal ta'u, hidda aqiidaatoo hidda jabaataadhaan buqqa'u, duriis rabbumatti isee fidee nu biraan ga'uun dubbiin itti milkaa'u malee diinii waan ta'u. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Hiree argate heeraa baasee dhaabbatus faallaa, of harkaa qabna diinii badhaasa irra caala. Khayrii nuun fedhe gooftaan nu gaheera risaalaan, rahmatan lilaalamiin nuuf ergeera rasuula, barsiisan ilmaan namaa tokkummaa rabbal aalaa. Salaatu min almawlaa alayhi salaamuhu, huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu, huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu, huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. هو مولاه ربي شريكا قبل سلاه، هو مولاه ربي شريكا قبل سلاه. لا إله إلا الله علمي بلسا، حق الران ميفته ولا لنسلبسا، furmaanni isaa beekumsa ilmaan ittiin guddisaa, dhaloota ilmii dhaalu jabeessuudha mallisaa. Dhara gabbatee ka'ee beekumsatu qallisaa, ulamoota rabbii qubsiisuudha barbaachisa. Burqaan ilmii baay'annaan musiibaan ni callisaa, waa barachuu mallisaa kan hundaaf dawaa ta'u. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Qabna beektota gaarii ulamoota jajjabaa, waan hundi yeroo qabaa mee ilmaan nu dhaqqabaa. Beekumsatu misoomsaa diiniif ta'e qallabaa, rakkoo as deemu hundaaf ilmiitu dawaa qabaa. Waa baruun kan dur daran jabaataa deemuu qabaa. Waanan jedheefan qabaa ergaan koo sinaa gahu, huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mokkoramuun dur jira tahaa dhufee rakkinni, dhibamanii dhibdee ofii wallaaluudha salphinni, wakkasitti nafamuunuma dhuftii bal'inni, gingilchaa imaaniitiin ilaalama jabinni jennee rabbiin kadhata allahumma thabbitni, inni nama gargaaraan hin argamtu laafinni. Numa dabara rakkinni akkasitti hafuun taa'u, huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Waan kana gabaabsinee ammoo acha tarkaanfannu, oomishtoota baaxilaa waasinitti adaammannu, rabbiin tokkomsu qofa wanni nu tarkaa qabnu, ibaadaa keenya takka harkaanan dabarfannu. Abbaa meeqa geenye utuu kanumarra naannofnu, yoo maraawwan haasofnu fakka ifa isinii ta'u, huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Dhaamsi nu deddeebifne isin bira kaayyannu, risaalaan rasuulamiin bakka gahuu dadhabnus, rabbiin tokkoomsuun nurkatti tuqamuu isaan ayyamnu, waan duniyaarra jiraannuuf kana malee waan qabnu, nuuf hidaayitoo hidaa isaaf jecha dhabamnu. Wanni nuti barbaannu haqqi irratti milkaa'u, mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Ittan fufa deemsa koo yaabboleewwan islaamaa shakwaan keenya baay'atus gariirraan siniif dhaama. Hunda yoo himuu baanne hunda deessoo miidhama maalitti jirraaf maaltu nutti jira yeroo ammaa jennee beekuun dirqama kanatu nurraa eegama. Gariin ni beeka gariin yaadachiisuuf anima. Yaa hojii zabanamaa keessa mul'ataa taa'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Waan aduwwiin dhiyeenyaa miidiyaadhaan dabarse boriin beeyneen zabanaa diiniin urgata damse. Kulanni munaafiqaa gamtoomee nutti marse gargaarsa aduwwi islaamaa argatee dhara labse waan gaarii nutti arrabse waan hamaa nutti faarse ofumaaf ofa qabse malee diinii waan ta'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Dirqama keenya silas rakkoo qabnu dubbachuun waan nutti jiru beekne akka of yaadannu gochuuf maalitti jirra maaltu nutti jira hubachuun qaawwa qilleensa diinii seenuu ofirraa cufachuuf kan nuuf yaaduuf kan nutti yaadu barree beekachuuf rakkina keessaaf duuba du'aayis jabeeffachuu Khaaliqa toliyyachuun kun dagatamuun ta'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Waa'ee keenya nu malee eenyutu nu dubbata deddeebii keessa gariin yaada namaaf hubata gariin ummata keenya waan jiru ni iyyaafata sila sundaaf hin galu garii jalaan dhokata sagaleedhaan daballee nutu yaadachiifata booda namaaf hubata kanaaf gungumni haasa'uun huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Yaabboleewwan akhiraa mee wala dhaggeeffannu qilleensa deemaa ture namu akka odeeffannu garayyuu wama jira ta'uu haa qalbeeffannu boolla aduwwiin qotu akka irraa of eeggannu ergaan jarri dabarsan of irratti beekannu. Buriif galmeeffannu dhalootaaf seenaa ta'u wa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Aduwwiin yoom qophaasaa diiniidhaaf boolla qotaa tuuta maqaaf islaamaatu dhaqee waliin dhaabbata yoo wallaaluma ta'ee dhaga'ee irraa toobata yoo munaafiqa ta'ee durdu isaa waa hojjeta. Amma dirreetti bahee waan hojjeteen dhaaddata. Dhoysaa miti mul'ata aalamnutu dhaga'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. ومولاه ربي شريكا قبل سلاه هو مولاه ربي شريكا قبل سلاه. Gahee miidiyaa keessa akkuma dhageessanii, uffannaaf tolfannaadhaan islaama of fakkeessanii, diinii Nabi Muhammad maqaalee balleessanii, masjidatu baay'ate himatan jabeessanii, lafa fuudheen dubbanne waan jarri dhiyeessanii, jibbaa diiniidhaaf qaban addunyaaf odeessanii, akkuma dhageessanii waan jarri haasa'u huwa mawlaahu rabbii shariikaan qabne silaahu. Dhiyaatee dhiyeeffatee baafatee kuukaa qabu gareewwan kana keessa waan nama ajaa'ibu, gariin Nabi Muhammadin jaallachuu fi lallabu, dhugaa miti dubbittiin jarri waan baay'eef qabu. Jaalala ergamaa Rabbii namni qalbiirraa qabu fakkeessuuf illee taanaan kan maqaa islaamaa qabu silaa masjida Rabbii ijaan arguun dadhabu, namni sharrii kasabu isaan jaallachuun danda'u. Huwa mawlaahu rabbii shariikaan qabne silaahu. Anis waan jarri jedhan hundumaa qalbeeffadhe, keessumattuu waa'ee masjidarraa dhaggeeffadhe, fuula guuree dallanaa himataan akeekkadhe, waan boriisaa yaaddadhe isumaa fuurifadhe, keessaa garii dubbii isaa qaanfataan barreeffadhe, akkuman dagatamne jechuufan gabaafadhe, na dhimnaa nan baafadhe, kun dagatamuun ta'u هو مولاه ربي شريكا قبل سلاه. مسجدني من ربي تيو هممو بايته، كنافو تتابا ورّي سوتبته، garuu jira fakkeessan maqaa islaamaa guuggate, manni Rabbii baay'annaan qalbiin isaa dhukkubsate, akka masjida jibbuu dirree baasee dubbate, hin taane malee silaa waan hojjetu hojjete, of dadhabee baafate waan duraan dhoysee taa'u. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Waan xiqqoorraa ibsatan waan itti jiran keessa, waan jarri dhiyeeffatan namu akkuma dhageessan, waan silaatti hin gammadanii jibbanii irratti odeessan, madrasaadhaan masjidni baay'achuu maal balleessa? Bakki masjidni jiru nageenya mallatteessa, madda beekumsi keessa ummataaf dabraa taa'u. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. هو مولاه ربي شريكا قبل سلاه. هو مولاه ربي شريكا قبل سلاه. Bakka wanni gaggaariin ummataaf dabruu keessa tolatti ajajee waan hamtuurra ummata fageessa, khayrii duniyaaf akhiraachi keessa dhageessa, masjidni jarri matan khayrii qofa gaggeessa, hin taane malee silaa diigeefaa barbadeessa. Waan gaariin dabruu keessaan khayriin jaraaf hin ta'u. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Aduwwiin masaajidaa garaasaa hamuratu, manni Rabbii baay'ataa deema maleen irratu, gareen kun maqaafillee islaamummaa himatu, namna zaaba qabrii guyyaa borii yaadatu, waan Rabbiin dallansiisu silaa akkanaan dubbatu, duniyaa irratti hafuun taatu beeku guyyaa sii ka'u. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Yaa nama maqaafillee islaamummaa himatu, masjida jibban jechuun waan arrabatti ulfaatu, waan namni amantii biraa yoo dhaga'u qaanfatu, yoo na adada masjidni ijaaramee dabalatuun shakkiin qabu agarraan akka gaaraan gubatu, humaasatti mul'atu bor bakka dhaquuf taa'u wa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Eenyunuu shirri hojjetus yeroo xiqqoof jiraata. Guyyaan dhi'ee bari'uun baalamni isaas dhiyaata. Adabni munaafiqaa kan hundaarra jabaata. Azaabni jaraa kan kaafiraarra gaffagaata. Rabbiin quraanaan jabeessee jirani hammaata. Wallaahi waan itti adeemanu miti akkaataan maaltu dandahee baata. Yaa waan namni arguuf taa'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Yaa kan dara ummata islaamaa irra taasa'u hin oolu namuu fuula rabbii isaatiin wal gahu. Jireenya biyya lafaa wal duraa duuba ta'uus khayrii sirrii hojii isaa rabbiin dhoksuu hin danda'u. Kan diinii gufachiisuuf guyyaa falkan dhamahu afaan aduwwee ta'e masjida kee lakkaa'u. Tawbatee nagaan taa'u yookaan nurraa ka'u mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Waan diin isaatiin tolle rabbiin nurraa haa kaasu, kan waan nu quba hin qabne tahan jedhee gabaasu. Jiruu duniyaa gabaabduu jiraachuuf nu basaasu, maqaa islaamaa bahadhate dubbii dharaasaasu. Kan masjida kee jibbuu muumintoota kee raasu, ilaa hin dandahaadhaa tawbaa jaraa badaasu. Yoo munaafiqa tahan rabbiin jaraa dhamaasu, yoon toobateen salphinaan duniyaarraa jaraa kaasu. Nu keessaa gabaabsu waan diin itti qabsaa'u wa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Garee uummata islaamaa irratti olola gaggeessu as qofalteen dhaabbannee deemsa jaraan nageessu. Ummata amantii biraa tamtuu keenya odeessu, waan islaamni jireenya jaraa jibbu fakkeessuuf shakkii keessa buusanii ummata nutti hammeessuuf waan hin jirre dhiyeessuuf maqaa islaamaa balleessu. Walirraa addaan fageessuuf dhara jidduu taasa'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Islaama fakkaatanii diinii nurkatti adamsu, waan nu ta'uuf hin yaadin tahan jechaa dabarsu. Ummata amantii biraatti oduu dharaa hafarsu, akka jarri shakkiidhaan fageenyatti nu dheeysu. Garee yeroo argate maqaa islaamaa balleessu, hangi beeku beeka waan jarri nurratti odeessu. Wanni jarri gaggeessu waan faallaa islaamaa ta'u wa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Egaa yaa ummata amantii biraa sina ga'u dhaamsi keenya. Du'aa dhukkubaa gaddaaf gammachuufis wal geenya. Olloomni har'a geenye nu beeytaan isin beeyna, waan barbaaddetti amanuun mirga amantii keenya. Laa ikraha fiddiini jedha qur'aanni keenya, amantii namaa tuqu nu dhorke rabbiin keenya. Rasuulaan nu barsiisa na haala waliin jireenya, isaantu nuuf fakkeenya nageenya irratti ta'uu wa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mirga keessan eegsisee jira amantiin keenya. Rabbitu nu ajaje eeguun dirqama keenya. Akkasin nuuf eeggattan naamusa amantii keenya. Kanarratti kabajaa walii galteen jireenya. Qoradhaa nu baradha rakkinni keessan keenya. Isin biraan gahuudha ergaan keenya nageenya. Hubadhaa waa'ee keenya. Haala isinii mirgaa'uun. Huwa mawlaa rabbi shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu. Huwa mawlaahu rabbi shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu. Huwa mawlaahu rabbi shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbi shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbi shariikaa hin qabne silaahu. Yaa ummata amantii fedhe keessa jirtanii keessatti ummanni afaan koo kana dhageessanii Islaamni dur kabajee mirga amantii keessanii naamusa nu barsiise akkuma dhageessanii ummata islaamaa waliin jiraataan rageessanii. Aduwwoota keessanii kan jibbaa keenya sa'oo mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Yeroon koo gabaabbannaan dirqamee tan dhaabbadhe rabbiin koo na gargaaraan ergaa isiniin gaadhe. Waan inni na mirgeesseen gaggabaabsee dhaammadhe hammaaf yaada koo gara xumuraatti dhiyaadhe. Khayrii hawaasa keenya waa xiqqoo sii dubbadhe maayyiirra taasifadhe namoo akkanaa dhaga'u wa mawlaahu rabbi shariikaa hin qabne silaahu. Alhamdulillah jennee galanni kan rabbiiti kan walitti nu hidhe funyoo diin islaamaatiin. Obboleewwan akhiraa kan dhiiraa kan dubartii yaa kan hireen jireenyaa faffageesse walitti. Zabana ammaa keessa gamaa fi gamanatti akkuma garii agarree kan dhagahaa jirrutti. Khidmaa daawaa keessatti warra gamtaan sossuu wa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Namoota bakka fedhe jiraate diin gargaaru sanyiin isin facaaftan biqilee daraaru. Rakkina duniyaa akhiraa rabbi isin baraaru warri gamaa gamana kan fagoo dhiyoo jiru biyya keessas baadiyyaa magaalaan ta'an jiru. Taabbachuutti jiru waan diiniif khidmaa ta'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Yaa ummata gaggaarii rabbi isin baraaru ati nu taasifadhu warra gamtoome waaru. Dhiibbaa jalaa nu baasi yaa malikil jabbaaru ummata rakkina ofii obsee masjiida jaaru. Ba'aa jireenyaa baatee diin islaamaa gargaaru warra khayrii hojjetee akhiraatti hin bohaaru. Rabbi isin gargaaru muraadaan sin haa ga'u wa mawlaahu rabbi shariikaa hin qabne silaahu. Qabna hawaasa gaarii diin isaa mararfatu rakkina ofii sabaree rakkoo diini rakkatu. Qabna ummata khayrii boriif waa dhaabbatu qabna ummata gamtaan daawaa bira dhaabbatu. Yoo diiniif waa gumaachuu rakkoon isaatti mul'atu. Dhabaa dhibee diinitiif mala wal gaggaafatu keessatti zaban ammaa keessa waan ni mul'atu. Hojiin khayreetti hirmaatu namuu waama danda'u anu waa maulaahu rabbii shariikaan qabne silaahu. Yaa kan masjiida rabbii jaarsisuuf ta'aabu madrasaa burqaa ilmii waan dandahuun gaddaabu. Hogumas ta'ee humnaan horiis ta'uu waan qabuun waan rabbiin isaaf kenneen waan akhiraa kasabu dhugaadha khidmaan daawaanu malee abbaan qabu. Hattaa fayyaaf qabeenyaan diin gargaaruu dadhabu bakkuma jiru taa'ee rabbiin kadhaan dadhabu. Ajriin khaaliqaan dhabu hirmaatee waan danda'uun huwa mawlaahu rabbii shariikaan qabne silaahu. Ummata amma humna isaa qawlii kee ol taasisu obboleewwan akhiraa waa'een diinii yaachisu. Jarri daawaa bira dhaabbatan waan barbaachisu diinii rabbii ol qabdan ol isin taasisu. Geeba dhangaa akhiraa rabbi isin nyaachisu. Amrii jabaate hundaa rabbirra halaaffisu. Borisin taasisu ollaa nabiyyi ta'u huwa mawlaahu rabbii shariikaan qabne silaahu. Jara khayrii kasabuuf duniyaa kanarra taa'u rabbiin umrii keessan keessa barakaa nuuf kaa'u. Wanna garruuf wanna ammaa gurri namaa dhaga'u ummata diinii isaatiif gumaachuu waan danda'uun khayrii yaaddan hundinuu fiixaan siniif haba'u. Khayriin yaaddan hundinuu fiixaan siniif haba'u. Hojiin khayrii qabeenyaaf dhabeenyatti rarra'u. Niyyaa gaariillee ta'u kasbiidha hundisaa'u huwa mawlaahu rabbii shariikaan qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbii shariikaan qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbii shariikaan qabne silaahu. Namni nigdi akhiraa faayidaa isaa hubatee biyya duniyaa irra taa'ee qabeenya achi guurrate baankii rabbal aalamiin biratti achi kuufate galaa galgalan galaan qabneef achi tullate akkuma gariin duniyaa waan halaalaa horate dhiiseen adeemaa beekaaf akhiraattiin jaarrate diinii isaatiif dhaabbate rabbi kenneef silaa'u rabbii shariikaan qabne silaa'u. Yoomuu khayrii hojjechuu rabbiin nuuf mirgeessu warra masjiida ijaaru kan dur daran jabeessu hamma duniyaa jiraannu khidmaa diinii gaggeessu rabbiin faamii nuu kennee himmaa nuu fafageessu. Ikhlaasa nu tarjoomee ittiin nu haa milkeessu boriif khayrii kuufachuu irratti nu haa si'eessu. Laafaa nuuf jabeessu deeggarsa nuuf ta'u huwa mawlaahu rabbii shariikaan qabne silaa'u. Dhaamsi keenya kanuma xumurachuu dhiyaanne waan har'aaf qopheeffanne asitti gabaabsanne du'aayii keessan keessatti akka nun irraanfanne nu farjoomi yaa rahmaan kenna kee citan qabne yaa gooftaa muddaa furaa nu furiisi kadhanne. Si malee homaan qabnu akka miidhamne nafne yaa argaa yaa dhagahaa beeyta waan si kadhanne yaa rabbi hirkoo nuuf ta'i hirkoo si taasifanne. Khayrii nu si kadhanne nu farjoom yaa Allahu wa mawlaahu rabbii shariikaan qabne silaahu. Mootummaan duraa booda لا إله إلا هو هو مولاه ربي شريكا قبل سلاه هو مولاه ربي شريكا قبل سلاه هو مولاه ربي شريكا.